Wanni dubbachuu barbaadu waan xiqqishoo takka waa'ee kiyyaa dubbachuu barbaada. Waa'ee kiyyallee dubbachuu hin jaaladhu, garuu akka barnoota isiniif ta'uudhaaf isin dubbachuu barbaada. Qabsoo kaniin eegale ijoollummaa kiyyarraanii TikTokii, Facebook irratti osoo hin ta'in, carraa biyyaa baanaanis uummata kiyyaaf sagalee ta'uu hin dhiisne. Haa ta'u malee, umriin kiyya xiqqoo ture. Facebooka gubbaa gaafan ba'u, live banadheetiin, namoonni hedduun maal miciyyoon tun maali? Dhugaa dubbachuudhaaf xiqqoon ture, akkanan turre, qalloo xiqqishoo takkaan ture. Facebooka irratti namni na beektan yoo jiraattani. Giseen dubbadhu, miciyyoon tun maali? Xiqqishoodha. Aboo gali, ati waa takka hin beektu, maal haasoyita, maal maal naan jaani namoonni hedduun. Namoonni keenya tokko tokko mooraalii namarra deemanii beektanii. Commentiin naa barreeffamtu hedduun, xiqqishoodha, maal beekti waa'ee Oromoo? Aboo teetifuu nyaanni teetifuu, bakka mooraaliiwwan nama tokko barreessaa turanii, waa hedduu naan ja'anii, gali deemiti, waa takka hin beektu faa naan ja'an. Osuma naan ja'anitti, hayyee jeetiin, osoo hin aariin, osoo hin mufatiin, osuman dubbadhu, osuman dubbadhu, osuman dubbadhu, na ajaa'iban, dubbii xiyya dinqisiifatanii. Garuu maalii namni akkanaa, ilmoo daa'imni xiqqoon tun maalii? Facebooka gubbarratti gaafa saniif namoonni hedduun irra guddaadha. Namoota aktiivistoota hedduu akka Yaayaa Bashiir, Farahaa, namoota hedduu keessaa naa barreessee na jabeessu ture. Gaafa namni ati xiqqoodha maali jaanii wanni na jaan, isaan jabaadhu, aktiivistoota gudguddaa, namoota gudguddaa manni isin jaa keessaa naa barreessu turanii, jabaadhu, itti fufii naan jaanii na jabeessanii as bira gahee. Wanni asirraa isiniif himuu barbaadu, namaan nu arrabse jettanii, namaatu nutti dubbateettanii if duuba akka hin deebine. Yoomillee Facebooka gubbarrattis TikTokii irrattis agartanii jirtanii, gizee hedduu TikTokiinis na jalaa gubataa, namoonni hedduunis ganna deebisanii na arrabsanii, jechoota hin jaamne faan, jechoota hin barbaachisne hunda naan jaanii. Garuu kaayyoo qabaadha. Kaayyoon kiyya saba kiyya rakkataa kan sagalee hin qabne hanqan dandeenye sagalee dhageessisuu fi waan hin danda'u godhu waan ta'eef, namoota na arrabsaniif bikka hin qabu. Haa ta'u malee, kabajaan hin qabaaf, ni jaaladhaani. Gizee hunda wannan isiniin jiru, namni hamilee isin cabsuu danda'a. Namni jecha badaa isiniin jechuu danda'a. Namni akka hin guddanneef si cabsuu danda'a. Garuu ati yoo if durri kiyya ifaa, guyyaa takka waan nama gammachiisu nin hojjadhaa jettee kan deemtu ta'e, sarara keetirraa hin maqin, ummata kabaji, ummata jaaladhu, mistake takkiin immoo badii hin hojjetini. Karaa keetirra dhaabbattee yoo kanuma deemtu taate, qoreenis si oraana, ni kuftas, ni cabxas, ol ka'uun keetis si nafu, mul'achuun keetis si nafu. Saniifuu qoree isin waraantus, kan isin oraani, qoreen isin oraantullee if keessaa baasa. Kuftanillee bikka sanitti haftanii manatti ol hin deebiina. Bikka kuftan sanii tarkaanfii sadifaa deema, tarkaanfii afurfaa deema. Wannin isin gorsu kan yoomillee abbaan fedhe gizee isin arrabse daranuu isin jabeessuu qaba malee isin laaffisuu hin qabu. Namni nu arrabse jettanii hamileen isin hin cabin. Namni nutti dubbate jettanii manatti hin deebiin. Gizee namni isin arrabse daranuu, namni si arrabsu jechuun jabeenya jechuudha. Dhugaa dubbachuun arrabni isin jabeessa. An akka maakitti arrabni, qeeqni isin jabeessa. Waan hojjettanirraa sadii shan gootanii hojjechuu danda'uu qabdan malee if duuba hin deebiinaa. Maaliin isin jaa, waan biraa hundi keessanuu gaa ni beektanii, waa'ee kiyyaa isiniif hin himu. Garuu obsa qabaadhaa, obsi barbaachisaa. Nama isin arrabsuuf, namaan na arrabsee ji'aan takkaa miidiyaa dhiisee hin deemne. Silaa akka na arrabsanitti miidiyaa kana nama dhiisee deemu, TikTokis Facebookas naman irraa galu ture. Garuu takkaa namaan na arrabsee, takkaa namaan na qeeqee, namaa bilbilaan illee dawwalee akkana naan jee na arrabsee jee, waan adda addaa waan anan ta'in faas viidiyoo tolchanii, Photoshop tolchanii, waa hedduu godhanii turan. Mubaarak Facebook irra ni beektaa. Garuu hamileen nan cabne, hin kufne, ammallee hin kufu. Maaliif hin kufne ni beektanii? Ifa abdadhee osoo hin ta'in, saba koo abdadhee. Nin qaba saba, nin qaba lammii, nin qaba ummata. Ummata kana abdadhee yoomillee ta'u hojii kana caalaa hojjedhee Oromiyaa ol kaasa. Wanna gootonni nu kennan hunda, maaliin isinin jaa? Gootota kana hunda isaanii agartanii, kan lubbuun hin jirres kan lubbuun jiranis hundi isaaniitu asirra jiranii. Amaanaa gootota kanaa akka maakitti galmaaniin ga'a. Lubbuun tiyyas baddus, wanna fedhee ta'ullee, waan sabni, wallaahi waadaan isinii gala. Biyya baqaa keessa jiraadheetiin barnoota gahaa hin harkadhee ta'uu danda'a. Kana caala garuu baradhee barnoota gahaa harkadhee saba kiyya kana caala, wallaahi laazim, kana caalan saba kiyya yaamsisa, addunyaatti illee nin beeksisa jeeti yaada. Yoo Rabbiin umrii kiyya na dheeresse, ganaa bikka Oromoon nu kuftii ni balleessina jedhan, Oromoo baay'isuu teenya. Nuti nama biraa hin barbaadina. Beekamaa ta'ee fi beekaa ta'ee fi haasawa baree fi miti. Atii waa takka hin beekne, atii har'a follower hin qabneetu guyyaa takka saba kee hojjetee ummata kan kee ol kaasa waan ta'eef, jabaadhaa, itti fufaa. Isinin jaaladha, isinin kabaja. Oromoo kiyya, kana arrabsus, kana jibbuus, hunda keessanuu kana jaalatullee qixaa alaabaa Oromootiin isin jaaladha. Alaabaa Oromoo addunyaa kanarra diamond yoo naa kennite fi alaabaa naa kennite, dhugaa wallaahi laaziim alaabaan fudhadha. Sababni isaa hiika alaabaa Oromoo ta'e namni hin beekne hin jiru. Alaabaan tun dhiiga baay'ee qabdi. Dhiiga Haacaaluu Hundeessaa as keessa jira. Dhiiga gootota hedduutu as keessa jira. Gana waliif dabarsinee itti deemna. Alaabaan hin kuftu. Nuti kufaa, alaabaan ol kaati. Yoomillee ta'u alaabaan hin kuftu. Qixa alaabaa Oromootiin saba koo isin jaaladha. Xiqqaa fi guddaa naaf jiraadhaa, galatooma. Galanni keessan bilisummaa haa ta'u. Mubee, haasa'e. Kanuman jechuu barbaada. Galatoomi Makii. Jedhuun dhabe, jecha dhabee fi tokkummaadha Makiin. Kanaaf Makiyyee, waa hedduu sirraa baranne, galatoomi. Hundi keessan iyyuu immoo galatoomaa, nu boonsitanii, ana boonsitanii. Inni lammaffaan immoo Makii Ooroo amaanaa Rabbiiti. Amaanaa Rabbiiti. Amaanaa Rabbiiti. Haala danda'ameen, gara danda'ameen Makiidha. Bakka tokko haala mijeessaati. Ofitti nuu fuudha. Makii biyya baqaa kana keessaa nurraa fuutan jechuun nu fudhattanii hunduma keenya kanas asii fuutanii, adaraa keessan, warri sponsor ta'uu dandeessan bitaa fi yoo jettan bituufii dandeenya. Laa, bittaan barbaannu. Makiinuu nama dalagataa jirtu bituu dandeessi. Bittaan barbaannu, akka Oromootti, akka galataatti, akka siin jabaattutti gara community Kaanaadaa yookiin immoo gara biraa biraatiin, please, adaraa keessan, amaanaa, amaanaa, amaanaa. Mucaan kun aktiivistii jabduu jedhamuudhaaf dirqama dhiira ta'uu hin qabdu. Furdaa kootii ta'uu hin qabdu. Dhiira ta'uu hin qabdu. Jabduudha, walumaan beennaa. Adaraa keessan, waan godhamuufii qabu godhaa fi gara sanatti achi nu fudhaa. Yeroo akkana jennu, wallaahii Makii sponsor ta'uudha. Nama tokko amma maqaa Rabbiitiin nan kakadhaan. Nama tokko amma dhiyeessuu nan danda'an. Nan beeka, abbaa qabeenyaa maal namaa ta'u jedhu danuun beekaan Ameerikaa keessaa namoota hedduudhaan wal bareen jira. Adaraa Makiinuu baasu yoon jedheen baasa, laa, isan feeneen akka Oromootti, akka communitytti kabajaan akka ofitti nuu fuutanii jedheen amaanaa Rabbii isin bira kaadhaan kanuma isinitti dhaammachuu fedha. Silaallee isinatti dhaammachuu hin qabun ture, haa ta'u, kana hojiirra. Akkanatti akka uummati si jaallatuu fi akkanatti akka 65,000 taa'ee ilaalu kan godhe sii mataa keeti beektee, jaalalati Oromummaa keetiif qabduu fi jaalalati Oromoo akka tokkotti ilaaltee, ija takkaan ilaaltee jaallattuu fi otoo gandummaa takka keessan seeniin akkasitti uummata Oromoo bakka Oromummaa ija takkaan ilaaltee, maqaati quuqama Oromoo dubbattuuf, maqaati bakka Oromoo miidhame bakka sana jirta, yoo Oromoon gammadee bakka sana jirta. Kanaaf beektee kan uummati 65,000 the first bakka akkasitti tokkoffaa taate kabaja argatte. Ammallee nu jiraadhu, ammallee mataa keenya ol qabachiisi. Ani gama kiyyaan bakka gammachuun edaayyuu amma yoona kanaan irraan galiin jira. Baay'ee gammadee, baay'een si jaalladha, baay'een si kabajaa, ulfaadhuun siin je'a. Fidii addana immoo beektaa, yaa maybe namoonni addana jala ta'anii si dhaggeeffataa jiranii fi namoonni Maakii jala deemtanii Maakii arrabsitanii, please dhiisaa. Maakiin Maakii tuqamuu iyyuu hin qabdu. Rabbi dhugaa dhugaa Waaqaa tuqamuu hin qabdu. Abshiir. Guyyaa takka ni Ayyee. dhiisanii. Abshiir. Maakii Galatoomi. bareedduu kiyya, baga naaf gammaddee. Sin jaalladha, qashtii dhugaa. Hedduu takka Anillee siif gammade, gammachuu keessa darbee kaleessa siifin gaggabe yoon jedhe nan amantu. Wayyi, galatoomi bareedduu tiyya. Thank you. Maakiyyee ta'u duraan dursee baga gammaddee, baga Waaqayyo irra si aansee, lubbuu teenya baay'ee duraa baay'ee si jaalanna, ammas dammoo alf alf si jaalanna. Dhugaa Waaqayyo, ati ija Oromooti, fakkeenya Oromooti. Dhugaa qaalaa ታጥረኛል የኔ ውድ የኔ ቅመም እና jecha siif dhabaa beekte samoona bicha waan jedhu dhugaa eda beeku dhugaa Waaqayyo. እና gabaabsee yoo jedhe, Oromoo koo naaf jiraadha, nuuf jiraadha. Dhugaa isin immoo tokkummaa akkaatuma isin deemaattu kanaan tokko ta'anii wal haa guddisnu, wal haa kabajjinu, gandummaa haa dhiifnu. Dhugaa Waaqayyo, warroonni maakii hin jaalannes Oromoo ta'uu ishee fakkeenya fudhaati. Kunoo isheerra eda argitanii uummata keenya kan biyyaa osoo ittiin dabalamin 60,000 wayi, 60,000,000 wayi kan ishee daawwataa ture. Oromoo koo, tokko haa taanu. Akkana osoo tokko taanee dhugaa Waaqayyo bilisummaan ni dhufti, ni bilisoomna. Gandummaa haa dhiifnu. Nama kiyyee ta'u, warroota qophii kana siif qopheessanis, warroota immoo giftiidhaanis, waan adda addaatiin taapeedhaanis, warroota si hundumaa, Oromoo ta'u, isin kabaja, isin jaaladha, nuuf jiraadha. እና ብቻ ምን እንደምልሽ አላውቅም። ድንጋጤ jechuun gammachuu fi naasuu addaan baafachuun dadhabeera dhugaa Waaqayyo. እና samoona በቃ namuma ciniinsifatee dhugaa Waaqayyo. Eda በቃ Ani gammachuudhaan gammadee boo'een beeku, garuu yeroo jalqabaatiif maakii gammachuu keessa irratti hin boo'ee. Rabbi gammadee namni gammachuun ani boo'een beeku. Dhugaadha Waaqa. Garuu kaleessa galgala nan boo'ee. Dhugaa Waaqaan hin beeku qaalaatiin na. Anaaf fakkeenya guddaa naaf taate maakiin jechuudha. Waa baay'een ishee irratti baradhe dhugaa. Nuuf Dhugaa jiraadhu. Ija irraa hafi, ija diinaa irraa nuuf hafi, nuuf jiraadhu dammatoo. Waaqayyo immoo waan yaadde hundaa galmaan siif haa gayu. Ammas alf alf namni akka keetii kun kumaatamni nuuf haa dhalatu ishee. Na baay'ee si jaaladha, baay'ee sin kabajja. Kanuma siin jechuudhaaf seenee gammachuun silaayyuu ibsameen dhumu gabaabsee kanuma siin jedha. Ammas jabaadhu, itti cimi. Na gooftaan lafa jirtu si haa gargaaru, si haa eegu. Oromoo kiyya hundumaayyuu nagaa Waaqni biyyaa nu baase, nagaan biyya keenya nagaa haa buusu. Naanaaf jiraadhu si jedha lubbuu tiyya. Galatoomi qarshii. Halkan gaarii Salaam naaf alaikum. qabaadhu. Baay'ee waan na seensifteef galatoomi. Barkatu warri guestiirra jirtu warahmatullahi wabarakatuh. nama fiilee akka hin galchine ni Oromoon beektanii. as jala jirtan jalqabaa, Oromoon as jala jirtan hundi keessan baga gammaddanii. Hunda keessan isin hin galchaa, obsa. Itti aansuudhaan immoo maakii baga gammadde, baga Rabbiin darajaa kana sii kenne. Silaa darajaan kan kee ol ka'ee jiraanni kanaa ol Rabbii ammaas ol si haa kaasu. Itti aansuudhaan immoo ammas immoo ijoollee Kaayiroo jirtan jechuudha. Sagaleen kun jira miti? Ni jira, dubbadhu. Ijoolleen Kaayiroo jirtanu hundi keessanuu kan mucaa kana support gootanii gammachuu isii akka kanatti waliin qooddanii kaatanii, erga immoo gammachuu isii waliin qooddattanii akka kanatti surprise gootanii kennaa waan adda addaa kennitanii mucaa kana gammachiiftanii, akiraaf duniyaa Rabbi isin haa gammachiisu. Asirratti callisameetii kan kutaadhaan gandaan namni wal qoodaa jiru, akka Oromoon tokko ta'e dagalgala barre, osoo Oromoon tokko hin taane akka kanatti namni 65,000 akka kanatti sin daawwatuuni. Ammas wanni daraan daraan dittuu na gammachiisee jiru maa inni yeroodhuma warri kaanillee si fakkeenya fudhatanii dhufanii hanga guyyaa har'aatti ministeera isa kamtuu online galee nama 65,000n ilaalame. ጠቅላይ ministeerii isa kamtuyyii online kallattiidhaan galee 65,000n ilaalame. Intalli kun akka kanatti maakii Oromoo record TikTokii cabsitee, record social media kamiyyuu cabsitee yeroo isin tokkoffaa baate akka kana taatu, namni mucaa kana hin adannaqne, ati miqqeenyaadha, ati keessoon kan keessummiidha jedhanii jarroo jarree isirratti hojjetan viidiyoo kan baay'ee baay'ee tokko na gammachiiseen. Namaaf fakkeenya taate, nama onnee namaa seente jechuudhaan si qofee miti. Oromummaa keenyatti baay'ee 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 tokko gammanne jechuudhaan. Maaliif jaalalati adda galgala uummata Oromoo fayyaa addunyaarra jiru gammachiifte jechuudhaan. Kanaaf gammachuun kun immoo gammachuu akiraaf duniyaa nuuf haa ta'uuni, nama saba isaatiif dhaabbatee, saba isaatiif falmatee, uummata Oromoo akka kanatti immoo gammachiisu bilisummaadha Rabbi si haa godhu. Umurii dheeradhu, tokkummaa Oromoo immoo itti nuuf hacimu inshaallah, galatoomi. Maakii biyya baga dassi jedhe, wallaahi laaziim baga dassi jedhe siin jedha, wallaahi laala. Dhageessaa? Baga Habiibti. Baga dassi jedhee, wallaahi gammachuun kee gammachuu keenna siif galee, wallaahi waanuma dubbadhullee wallaalee, daa'ima kiyya odoo boo'u laal kaleessa tap tap godhurraa jechuudha barrii tokkotti cufadhee kilaasii biraa seenee, wallaahi in boo'e. Bakka yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Allah, yaa Rabbi, Allah jedhe harkaan gattuqaa. Wallaahi yaa Maakii onnee teenya keessa jirta beektaa? Homaa miti. Anillee na Waanuma dubbadhullee hin beeku bakka. Wallaahi dhiifama ishee. Oromoo, thank you, galatoom. Hi Maakiyyee, bareedduu koo, sabboontuu koo, baga dassi jedhee. Baay'ee baay'ee natti tole, dhugaa dhugaa, respect. kana caalaa ይገባሻል የኔ ቆንጆ። አመሰግናለሁ። Respect፣ በጣም ደስ ብሎኛል የኔ ጎበዝ፣ ጥቂሹ ትያ bareedduu koo፣ wow፣ ቃላት የለኝም። በርቺ tolee bakka kana siin jechuu fi nagaatti, bareedduu koo, baay'ee baay'ee si jaaladha, baay'ee si jaaladha. Baga gammaddan. Anu fitiyyaa hedduun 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 gammadee, wallaahi jechan ittiin gammachuu xiyya ibsadhuun dhabee. Baga gammaddan. Injifannoon kun injifannoo Maakii Yeroo qofaa miti, injifannoon kun injifannoo uummata Oromoo guutuuti. Wallaahi hedduu hedduun gammadee. Thank you so much, everybody. Kuni waan takkaa jiruu teenya keessatti agarree hin beekne, jabeenya tokkummaa Oromooti, hamilee tokkummaa Oromooti, jaala waliif Oromoon qabdu agarsiisa. Diina bicuu bicuu olla ollaati fi maarree maarree kanan laayinaa. Addunyaanuu Oromoo jechuun ummata kanaa, ummata gartee gaafa live irratti wal afeeree koottaa irraan hafnu waliin jee akkanatti girrisee dhufu kanaa jettee si hubatte. Obboleessa kiyyaa, kun waan jaba, waan jajjabeeffamuu qabu. Gaafa geemni gurguddaan akkanaa abbaa fedhee haa qabaatu qaban irratti deemtanii hirmaattanii waan dandeessaniin bira dhaabbachuun, akkaataa kanaan share gochuufiin hedduu hedduu nama ajaa'ibsiisa. Min agarree takka intalti gaa yeroo duraatiif baaftan malee jettee Maakii tana sodaatteet, akkuma Maakii akkuma eegaleen like daqiiqaa 5 akkas keessatti already nama 20,000 seenee jira. Daqiiqaa 5, daqiiqaa 6 keessatti nama 20,000 ga'ee jira namni ishiidha. Nama 18,000, 17,000 irra jira. Daqiiqaa 20 gaafa geessu Maakiin sodaattee jirti. Miciyyoon eessa kuttee? Miciyyoon sodaattee haftee, Maakiin rifatte. Daqiiqaa 20 gidee turtu, like daqiiqaa 20 tafa akka geemni taphatamuudhaaf, miciyyoon dhufteetuma Maakii jala teessee ilaalte. Uummanni kun dhukkeen irraa kaasa'an sodaadheetiin jira jette. Achumaan seenuu sodaattee teesse. Maakiin irra bilbilte, gaabaate irra bilbilte, irra bilbilte, dhufuu didde. Jala bilbila kaasuu didde. Boodarra bilbila kaaftee nin seenaayyee jette. Bakka maaliif jennaan irraan hafuu waan fedhellee taanan numan hirmaadha jettee, hayyeen hin dhufaana obsi Maakii jetteeni akkasi seentee. Erga seentillee gaa geema sadii taphatame. Geema sadeen taphatame kana isheen ooftee ooftee geema tokko eega Oromoon giiftii kannitee, giiftii jalqabaa double suitii isa irratti erga kannitee fixxe booda qaa gootee irra cufte. Maaliif asiin kan irra cufnee baafneti ka lammaffaa irratti ka isaaniin ka'inee turte. Yeroo san ishiin 700,000 turte. Maakii Oromoo miliyoona 2f, Maakii Oromoo miliyoona 2f wayiin dursaa turte. Micoon asiin irratti cufteetuma asiin itti deebitee amma gaa amma kan tan ammaan tan jabaadhaa jetteen. Daqiiqaa 1 qofaa tafe silaa dhumatu labsunillee. Already miliyoona 2n dursaa jirti, ishiin 700,000n itti aanti. Maakii Oromoo miliyoona 2n dura deemaa turte. Silaa tooftaa san fayyadamanii dha'uu barbaadanii, haa ta'u ammoo tooftaan sun hin milkoonneef. Maakiin akka injifatte asirraa hoo arguu dandeenya jecha. Itti deebi'an, kan lammaffaa irratti taphatanii, lammaffaa irrallee miliyoona 1.5n dursitee Maakiin injifatte. Sadaffaa itti deebi'anii, sadaffallee miliyoona 1.100, almost 400,000, miliyoona fi 400n Maakiin injifattee. Intalti tapha sadeen irrattuu miliyoona miliyoonaan seenne. Tokko qofa irratti 900,000 seente, tokko qofa irra 900,000 seente malee intalti wanni ishii daawwanuma ture. Taraa sadeenuu Maakiitu moo'ee. Haala saniin gaa waa'ee geema irratti injifannoo guddaa gaggeessitee, Oromoon akka malee gammaddee dhiichiftee. Dhiichisa ishiin gartee mo'achuu mucayyoo tana qofaa miti wanni asirra ilaalamuu qabu. Aadaan teenya, gootonni Oromoodhaa maal akka fakkaatan, hayyoonni Oromoo maal akka fakkaatan, waa hedduutu as keessatti argamaa ture waan ta'eef, wanni kun hundinuu mallattoo Oromummaa waan agarsiisu waan ta'eef, Oromoon kana itti boonuu qabdi malee waan itti tuffatamuu qabuu miti. Hedduu hedduu galatooma hundi keessa warra achirratti argamtaniin isiniin jaa. Gama kiyyaanii qophii biraatiin walitti jechaa nagaan nuuf tura.